Yeroo Ratu, baay'ee na rakkisa. I will play with my husband only. I will play with you. Sorry. With me? Yeah, you are my husband. I will play with you only. Sorry. I'm not your husband. Argite miti waan jechaa jirtu Ratu. maali? Biyya Hindiirraa. You are cheating on me, man. Haa, isii maal lafallatti jaim? Na jaallatti kaa fiqirii akka fakkii. Si haa jaalattu gaa, afaan Oromoo dadhabdee warra Ingiliffaa dubbatu natti fidde. Wayii, nan beektu gaa, isiin nan beektu bar, itti himi, itti himi. Afaan Hindii beekti isheen. Maal jedhee? Ani sanyii Jawaar Mahammad ta'uu kiyya itti himi siin jee. Itti himi. Maalaaf Zubeer Jaanal. Gir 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 gir. Haa haa, girgir naan jee. Ee, yaani girri girri gir. You are gir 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 gir. Ani sanyii Jawaar Mahammad, okay? Yeah, you are Jawaar gir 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 gir. Kalaas, come down, baby, dhaabbadhu gati. Okay, you can come down, baby. You can come down. I'm sitting here. You Narraa come down. dhorki. You come down. I'm sitting here. Intal You come down. I'm sitting here. Wal lolaatii nama moo'etu na fudhata. Dhageeffadhu. Ati bar waan natti hin finne qabdu. Ati waan kan gahee hedduun danda'e bar. Dhiisinaan jeen. Ana maakii teessanii Hindiidhaan na arrabsiisa. Girri girri. Guys, sa'aatii dhumaa, timingii naa eega, timingii naa eega. Yaasiin abbaatee garmaamu tola. Garmaamu tola. Garmaamu tola. Foonaa dhaqu. Okay, adabbii tokkoffaa. Tokkoffaa, fuula kee duqeetii dibatta. Okay. Ee, hin dibatta. Okay, jebar tokkoffaa, okay, tokkoffaan naatee, hayyee. Naatee. Lammaffaa, asirratti Raachuu Kingeettee barreessi. Sirriitti dibadhu. Raachuu. Raachuu siitu manaa biratti ta'u jira, musumaatu fuulatti na dibsiisu jira. Akka Anillee akkanumatti si yaadamu jira. Innaa kanaan caalaa sirraa farraxi farraxinaan jettini. Okay. Sirriitti adabamu nun awwaatta'u. Maalidha lotionii hin geenye, sirriitti adabame. Taayisii wayya. Nan as fararrayin, lotionii gootee bara akkas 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 goota. Sirriitti adabame bakaasiiti. Haa, ijji naa beektu. Maal na dhibe, adabame. Adda hayyee qabadhu. Kun daakuudhaa ቆይ ምንድን ነው ማኪ ማሙዲ natti qabatte. Daakuu Itoophiyaatii miti kun. Okay. Kuni kan ijji. Sirriitti adabame maaki, dhugaa rabbi qaxxaamaan jirtu. Okay, kana wallaahi takkaan gisee boo jarri nafxanyaatu gisee natti diba, fuulli kan kee akkanatti haa badu naan hin jenne, hayyee kunu. Maali, anaanis akkasitti farratti namni naan jedhe diinni kun. Kunoo si haa wallaahi, kunoo hayyee rakkoo miti, asiif na daba, kunoo akkami si haa ta'u kana caala. እንዴ, ውበት መጠበቃ goote baratti qixaatiin goone bara. Akkamitti Akkas akkas. ija gisee meeqa amma dura ija keessa na seeneeti ijji na diimatte sanii fi bara amma akkamittiin dibadha shee akkanatti, laa ilaaha illa, hayyammoo. Asiinis dabale. Garaa jabina sirraa baranne. Wallaahi sitti jabaataa deemamu, adabadhu adabadhu. Jigaa jabaatu, maal akka na gootuun arga kanaa caala. Ammoo. Asiin dhinaaf. Ammoo. Asiin. Kana booda fuulli biraan jiru ree hundi addaa ta'e. Maalidha, maa vaselinii hin dibattatu? Maaltu godhe baarzinii? Inni fuulli si addaate maalidha? Baarzinii maaliif hin dibattu? Seeti kana deebisiisaa jira ree. አይዞሽ. Ayi Shivaanii, hojii kee. Ayi Shivaanii. Laa ilaaha illallah. Daakuu dibadheen waan beekaa ta'arraa tun addaati. Laa hawla walaa quwwata illa billah. Hundumti keessan dibattan. Akka maleedha ishee. Hayyee. Akkana na goote? Filteriitti godhi yoonii maanyaa. Mee wallaahi jedhe. Adabbiin takka laala. Adabbii lama ta'a gisee akkasii. Haa. Powderii qaamaa dibattee miti. Na shawwadde miti, raachuu gowwaa argattee miti. Powderii qaama maaltu godhaan, ijoollee daa'imaa miti. Maakii waan istaak gootee natti fakkaate bar, fuulli keentini ta'e. Akkasii. Hayyee. Laa ilaaha illallah. Yaa obboleessa kiyya screenshot na gootee profile na gootee yaa tokkummaa. Ati waa rabbiin sin dhiisu. Yaa tokkummaa maal. Yaa hawla. Atis akkana dibatta ishee. Ani mana Akka koo daakuun Daakuu yoo jiraannillee cilee fiddee dibatta distii jalaa fiddee sin dhiisu har'a. Wayyaa. Yookiin looshina dibatta. Ifraa koo boosteen እንዴ Okay. ያሲኖ ወይኔ እናቴ ወይኔ እናቴ ያሲኖ ኧረ ኢየሱስ። Rammee. ያሲኖ አባቴ አባቴ ያሲኖ። Wallaahi haa dhufu si. Ifraa Haa dhufu si. Naajiraadhaa galatoomaa ulfaadhaa fuunaa. Insha Allahu ta'ala dhaabbatu ni jira. Maakii yeroo baay'ee maaltu na dhiba beektaa? No, amma waan si dhibe booda na hin tashin ni adabamta amma. Garuu sitti mee adabamuu hin danda'u? Kayti. Kayti tokkoffaa maal feetu? Haa boon addunyaan wanni qofati. Okay, tokkoffaa kasala dibadhu fuula keetitti. Ishi lammaffaa natti. Okay, lammaffaa looshinii dibatta. Ishi sadaffaa. Maaliin qabeette daakuu qabu jette mana keessa? Hin qabu. Okay, sadaffaa maal dibatta seete? Distiin hin jirtu? Jira. Uffadhu xiyyoonii maanyaa uffadhu waliin taa'e. Disticha. Distichaa fi filtarii yoonii maanyaa walirra godhattee teessa. Daakunumaan dibadhee beekaa takka akka irra dibadhee hin beeku. Maali kun? Distiin jenne? Tuni distii biifee keessa teessu bar. Kanaa miti, kanaa miti. Distii gurraachoomte fidi. Haa? Kunoo gurraacha qashti. Kanaa miti distiin tun naan taane. Distii akka kaayiroo san hin qabdu. Hin qabu qashti. Tun distii miti narraa achi deebisi tanaanii miti tanan barbaadu. Tatanarra bal'oo fidi. Hin jiru kaa maakii mana koo keessa. Kana hin fayyaa hin barbaadu wantan. Tun maali tun hin barbaadu. Tana hin barbaadu bakka. Haa. Shaampoon ni jira miti mataa kan kee dhiqadhu laal. Shaampootti naqiiti. Kai hin jiru jee gaammis kunis. Shaampoo fixeeraa saamunaadhaan dhiqadhee dhufa. Fuula keetii waliin dhiqadhu akkas ta'e. Ara maakii na guba ija koo na guba. Okay, ija keessa guba. Shaampoo laan mataa kan kee sirriitti laan akkasi shaampooliin teessa okay? Dhiqattee bireeffatteeti miti ka teessu. Saabuna hoomachoo qofa gootee teessa akkan na gargaaraa ree akkana laal akkan na gargaara. Bulloo muuziqaa no, ta bulloo duri bar gaafa anaaf inni nagiyaa sanii bulloo garmaamu tola maama hidhaa oolaa jee taphatanis ani isumaa kini jedha amma akkas hin jiru akkana mataaniin isa gadhaaba insha Allah sun dur tartee jirti amma. Ana maakii teessanii hindiidhaan na arrabsi. Walaa ilmoo araasii dhiqansan fakkaata. Akkasumatti no, maal xaxxaragata akkasumatti. Asii gama kaameeraa. Hin dubbatiin ammas dubbachuun hin jiru akkasumatti teessa qabadhu. Neemaaf fakkatte. Tokkummaa maali footoo kaafadhu ree? Filtaratti dabali, filtaratti dabali. Maakii maali qixaatiin kee tashaashaalaa dhufaa qashti. No, Sin dabbaru. Filteratti dabalu. Shaampoon Dura naan jetteetta? Saabunaan dhiqattee dhufteemi filteratti dabarre. Dura naan jetteetta? Itti dabali ni turte ni kuttere. Osoo hin Hin dubbiin dabalu. Hin dabalu. Jiraan madaala akkana laala amma qabsoon eegalamtee jirti. Akkanatti haabtaa. Nan beeka nan beeka tameeku. Tamiin gaddaa jira. Baay'ee gaarii akka hin taane beektaami mataaf saamunaa amma kana tursuun. Maaki. Saamunaa amma kana tursuun mataa irratti gaarii akka hin taane beektaami. Dhiqadhu dhiqadhu. Haadhumutu dhiqadhu jedhu. Amma dhiqachuu barbaaddu dhiqadhu. Obsi. Thank you. Amma dhiqadhu barbaadde. Abdii ko. Abdii ko. Yes. Fattush Mangist. Yes. Garmaamu tola. Wallaahi xiqqishumaaf jecha. Garmaamu tola. Dhiqadheen dhufa qoy. Na eegi dhiqadheen dhufa. Lamaffaa jechuudha. Maal godhatta seete? Mataa keerra akkas akkuma jirtutti deemtee bishaan joogii 3 akkas ofirratti dhangalaasta. Haayee. Bishaan qabbana tanaan okay sadaffaa. Sadaffaa immoo raachuu koo. Raachuu koo. Pireedantii Oromoo. Ani kabaja siif malu Hin si jiru. dhorkeen Hin jiru. Hin jiru. maradha dhiqadhaa. Maradha. Hayyee kan naa wayya qooyi qooyi faamilii kiyyaa wajjin wal mari'adha. Kamiin qaxxaama. Fiiltarii hin jaalattan ni beeka Oromoo kiyya ni beeka. Fiiltarii narraa hin jaalattan waan ta'eef amma dura godhadhee ture. Okay bishaan jee. Okay kan bishaanii san naa jijjiirayyee. Hin jijjiiru. Bishaan qabbanaa barkama. Okay takka qofa naa jijjiiri takka qofa. Ayi hin danda'u. Dhiifama naa godhi. Rakkoo maal qaba? Firii takka qofa naa jijjiirti. Sanboota naan jijjiirti takka qofa naa jijjiirti. Hin danda'u. Hin danda'u. Dhiifama. Takka qofa moo? Hin danda'u. Siif jijjiiruu Taa'e. hin danda'u. No, hin danda'u. Hin jijjiiru. Tokkoffaa. Hin jijjiirin naan jedha. Hin jijjiiru. Maaki kai qaxxaan. Hiji. Anaan hiitii naan jette. Hiji. Laalaan mucaa keessan gartee akka itti qufee qabadha Essay. isin. Hiitii naan jedhan. Bagaan quufi. Hiji. Hiji. Takka qofa. Hin jijjiiru akkas na qalta kaa kun. Raachuu. Okay raachuu. Ayyee maal jeena itti raachuu maal jeetti? Raachuu koo. Tiriidantii Oromoo. Foon jiru raachuu hin jaayyee. Raachuu. Kana an barbaadu raachuu koo. Tiriidantii Oromoo. Bareedaa koo. Kabaja siif malu. Kabaja siif malu si dhorkee akka nama fira hin qabne tokkotti si salphisuu koof soofaarraa si hankabaallaluu koof saamunaa si dubuu koof si hassaqaayya'uu koof nan gaabbee nan gaabbee. Qixaatii maraxii qaxxaa minuutii sa'aatii hin qabnu qashti. Ganaa waan baay'ee si qaxxa'uu barbaanna dafnee dafnee si moonee. Takka qofa naa jijjiira ayyee. Hin jijjiiru. Aha. Takka qofa adaraa baandiraa. Hin barbaadu. Hin barbaadu. Takka qofa. No naan jaa manna. Maaki maaki akkas namaan qaxxaamtu kaate. Ni wal ayi takka qofa namni namaa jijjiiraati maali akkana ta'uun an si Hin jijjiira. barbaadu hin jijjiiruun siin jedhee ani immoo bakka hin jijjiiruun jijjiiruudha bakka. Ka'ee qaxxaami maaki. Kan bishaanii fira joogii 3 ta'u qofa jijjiirsan qofaa bara. Akkas akkas kunoo basma'aa meettee na qalta malee hin jijjiiru. Bismillah. Wallaahi billaahi hin jijjiiru. Okay bishaan hin dhugaa. Bara maakii hin dhugna. Hiji. Okay raachuu koo. Raachuu koo. Pireezidaantii Oromoo. Kabaja siif malu. Sirraa fuudhe. Raachuu koo lafarra si gangalche. Raachuu. Pireezidaantii Oromoo. Kabaja siif malu sirraa fuudhe. Ayyee. Qabadhu. Balleesseera. Balleesseera. Amma siin jeete guduraa hin jenne guduraa. Qabadhu. Dhugaa rabbi jedheera. Haati koo aduu ta'eera maaki. Balleesseen jira. Balleesseen jira ayyee. Okay. Balleesseen jira. Ayyee. Maal itti deere? Maakii wal qabsiisiitii jedhi bakka hin qaxxaamtu taanaan dhiisi. Balleessee jira. Lafa irratti gagalchuu keenya tiriidantii expired ta'e dhiifama. Tiriidantii koo, raachuu koo, bareedaa koo, kabaja siif malu. Sirriitti wal qabsiisiitii bahe foon haadha koo maali? Wal qabsiisiitee. Raachuu koo, tiriidantii koo, dhiifama. Kabaja kee, kabaja sirraa fuudhuu kee keetiif kiyyaaf dhiifama si balleesse lafarra si gangalchee dhiifama naaf godhi. Ayee dhumatte. Dhiifama siif hin godhu. Dantaa kee diree qabadhu. Inde akkuma nama fira hin qabne na goote barante tokko. Atis akkuma amma kana si jechisiisan ilaaltame. Ilaalta. Tokko soofaarra na gatti. Nan farata. Lammaffaa. Ilaalta qoy sirraan kafala. Waan ilaaltan hulaa san gubbatti ni sararraasa. Achirra ol beekee hulaa qabatee maakii koo dhiifama jaachirra been ilaaltame kan isa godhu ta'u. Hulaa san irratti ni sararraasa. Wal gargaara. Wal gargaara. Fattush kun ወይኔ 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 otoo wal gargaartan. Galatoo galatoo hundi keessan, I love you so much. Kai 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 kai. Fattush koo, my boss. Galatoo hundi ዋና keessan. ስራ አስፈጻሚ koo. Galatoomii fuunaa. እንዲህ ነችና Naa jiraatu. Kai kai. Dhaga'u jirtaa? Eessattan kaa adabbii natti himi maaki. Tokkoffaa hulaa sanarra rarraatee jechuudha. Maakii koo dhisi, maakii koo naan hin jeen hin barbaadu. Achirra ol achirra bayti wantiin aan si godhe itti waliste jechuudha achirra baate. Akkasi qabattee. Kai. Kai. Inni bar nama cheat godhe, nama girlfriend isaa irratti Maal si girlfriend isaa galchee? Waan naan si adabe kee adabame. Ani akkasii godheera, tadaa maaliif maqaa na nyaatta? Ani sirratti darrabeera. Isin iteemi dhiifama dhiifama kan jettan achirratti ol bayti isin itee jira kun mooraati jiru. Lammaffaa natti himi. Goota koo haa jedhu kan biraa. Isin itee hayyee. Warri mana kiyyaa hedduu laal ibidda ta'ee deemaa jira. Hayyee. Lammaffaa Lammaffaa. Soofaa irra jechuun kaastee deemtaan ila hulaa. Huh? Ol kaastala kan akkatti ol fuutee jechuun xuunchaa keessanii ila hulaa geessita. Suufichi wal qabataadha maaki, kan ka'u miti kan ka'u. Ni jira kan biraa xiqqaan hin jiru mana keessa. Hin jiru. Akkas kan koo soofaan isaa zamanaayidha. Nan dhibu zamanaayii ta'u ilma namaatu ol kaasee fideemi wayi maashinni ol kaasee isaaniif akkasi. Nan dhibu an fila. Sadaffaa shawaara seenta. Shaawaraanii dhaqna koo arguu barbaadeetu. Haara malee muccuu teentee waliini. Ani sanuu shawaara nama galchuun jaadhu safuudha waan ta'eef garuu haa ta'u sin galchaati. Shawaara sirraan jijjiira. Bishaan baaldii sadi guutuu bikka teessuutti ifirraan dhayixa jechuudha. Ani Akkuma reefu uffatni dhaqna koo irra godhamee bishaan hin naqu. Baasee naqu. Irraa baasee an gara galeen taamaan na galche. Argixanyaadha. Dura bishaan fidi laal. Takkiin hulaa Garagaltee yoo ilaalte. Garagaltee yoo ilaalte. Mataa na nyaatte. Bishaan fidi dura. Ani nan baasa malee hin ta'u. Ani uffata koo irratti namni uffata naa miiccu hin jiran. Adabbiin adabame. Nan adabama, baasee na adabama. Ka'ee bishaan fidi. Bishaan jiraachumaan geesseen achumatti adabama. Jira, baaldee keessa jira. No. No, kottu. Na baasuu. No, ma ati maa baasuu rakkattati? Haan hindii si fakkaata giseen laal. Geeddari taata. Deemu. Hin mul'atu, kaameeraa tolchi. Sagalee ol kaasilaa wallee. Wanti naan si Miila godhe. kee rarraasi rarraasi akkatti.